Harargee durumaan jaalalaa wajjin seenina. Dhiirti Harargee laffaa fi dooraan beektu afaan Ingiliffaa afaan Arabaati laffaa fi dooraan. Afaan Oromootiin ammoo akkanaa fi akkana hin beektu laa akkana beekna nuti karaa qaxxitaa deemuu. Jaalala akka inni sii kennuu yoo kenniteef umrii tee wajjin teessa wajjin duuta. Inshaallah rabbiin gaafa duutan qabrittillee nu laleerii godhee walitti isin deebisee achumatti wal fuudhuu dandeessan. Kanaaf Harargee madda jaalalaati. Jala muraa Harargee biyya fiqiriiti. Harargeen biyya aadaa fi seenaa qabdu. Biyya safuu beektu. Isinii galee biyya goota meeqa oomishte. Biyya hayyuu meeqa oomishte. Biyya jaalalaan beekamte. Harargee is power of Ethiopia. Isinii galee kanaaf my brother is Ustaz Muhammad Bayan. My brother, I love it so much. Big respect. Bultii gaarii sin jenna. Ani garaan kiyya na qabbanaa'e. Arranfamullee waan hin taane natti moggaasanillee. I'm happy. Hedduu gammadeen. Hedduu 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 wallaahi laasii. Argitanii? Hedduu takka. Osoon soomana qabutti osoon faxaran furiin ganda guutuu wajjin haasa'ee bar biyya bilbilee. Ani bar maamma kun akkumaan obboleessi kiyya garaa ummaati ijaa keessaa beettiin gubachaa ture bara waan isarra deemaa ture san gaafa jalqabaallee lolaafiin ture quba qabdanii gaafa osoo mucayyoon tun waan takka hin dalagini inni jaalaluma dhugaa sana sii qabaatu gaafa girrisaan ajandaa godhattellee goota jaalalaati irraa gabbuu ajee irratti lolaa ture. Isin galee ammoo dheengadda gaafa waan hin taane argallee maammad akkattiin uleen garafaa ture. Bara waan biraa fidheetiin maammadii yoo ati intala tana achitti nu galchite mana maraataatti yoo nuti si hidhuu baanne an nuti namaa miti jee nama kakate fiidiyoon ni jirti mi'a Oromoo agartanii mi fiidiyoon ni jirti bara anumarraa onneedha. Because maaliif hin akkasii beektanii maqaa ifii abbaatu dura du'uu qaba. Maqaa keetiifachuu qabda. Kabajaa teetiifachuu qabda. Sinii gala saniif saniif wallaahi laaziim maqaa biyya tiyyaa yoon hin tiiffanne maqaa nuti hin tiisa kheer inshaallah. Haa dargaggoo biyya teenyaa waan safuu Oromoo cabsaa irratti argee guunan itti dhiise eenyu irraa dubbata inshaallah asirratti kheer inshaallah. Abbaan fedhe gandummaa jechuu dandeessan. Feetan gandummaan an ja'a nan galchu ani Harargee naaf ija tooti gurra kooti onnee tooti dhiiga kooti lafee tooti la. Wallaahi an dhugaa rabbiin isinitti hima. Nama gandaa ifii kana akkasitti dhaabbateetu dhaabbateetu ganda biraatii waa godhuu danda'a. Akkaanan jeema amma bayyaanii lolle san nam takka jeen hin lolle. Nam takka lolleen akkasitti. Aniin as faraarree bar sodaachuu bira kuteen as faraarree bar. Akkamitti nuun jaan nuti intala akkasii akkasii gandaa argina. Never. Wallahi gaafa si heerumtellee akkana gammannaaf. Coosa. Gaafa si rabbi bultii si tolchellee akkanatti gammadaaf. Bakka siins kabira innis akkasi. Akkam jettan Oromoo? Dogongora irraan jiraa ree? Maal akkam jettan? Akkam jettan amma isin mee koomentii godhaa. Akkasi kunoo jettila. Akkasi kunoo. Harargee is Yeah, of course. Of course. Harargeen utubaa Itoophiyaati. Harargeen ija uummata Oromooti bara. Akkamitti? Akkamitti? Filannee fuunaa. Filannee fuunaa. Dee dhiirri keenya filattee fuudhuu qabdi, marattee fuudhuu qabdi, tuffattee dhiisuu qabdi malee what? Dhiirti namni qof keessa lallaalti dhala jaartii teenya nu jala qof keessa lallaalanii akkamii Harargeen nu galti nuti? Haa. Hara balaw, hara balaw. Akkamitti namni akka TV daawwatee akka filimaatti never. Qoosaa miti bar dubbiin dubbiin safaaxaa miti bar yaaqee hay bar jireenyi namaa guutuun achirra rarraa bar ilmi namaa achirraa raabsamaa bar wallaahi. Dhiira Harargee yoo jaartiin teessan osoo mana jirtuu silkii namaa yoo irra gartan silkii dhiiraa harka qabaaf irraa gabbaasa. Silkii dhiiraa yoo itti agartan jaartiin teessan osoo mana keessa isinii galtu silkii dhiira faamilii siin dubartiin dhiira Harargee jala jirtuu fi jaalatti karaa siidaa deemuu qabdi. Akkana akkana never hin jiru. Nuti gurbaa miti nuti warri Harargee fitti hin dhiifnu intala firraa ariina. Soomana usnurraayi. Wallahi soommanaan qaba, garuu nama zallamutti hin jiru ree, haqaan dubbachuu jira. Nin beekaa bar, waan haraam ta'ee fi waan halaal ta'e nin beekaa bar. Yoo nama zallameen soommana cabse jira. Kun reality jirtu dubbachaa jira, dhugaa jirtu. Wallahi haraamee miti kun. Waan soommana irraa cabsuu miti. Wallahi waan hin beekuuf bar, ani bar jaahilaa miti, ani bar qaree. Jaahila na seetan eessaa? No, jaahilaa miti wallahi. If waliin qaqqabu, if hin gaggarsiisu malee. Wallahi haraamee miti kun. Ee, akkasii barbaar. Wallahi haraamee, no, natti barreessaa, yoo nama zallamte zulmiidha yoo jette, yoo waan haraam dubbate yoo tan comment natti godhaa. Godhaa comment abdii. Wallahi waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tokkodhaan hin joolaa kunoo argitanii? Wallahi. Sagalee waraabdee. No, fadhii isaanii waraabi'an dhiifama gaafadhu malee hin godhani. Maama bayyaanni obboleessa kooti, dhiifama gaafadheetiin waraabe malee never. Ani gilis, ani gilliidha. Gilliidha. Waan hawaasa kiyya mufachiisan dalagu. Waan hin godhu deemu nama gaafadheetiin godha malee akkanuma lafaa kan hin godhu. Fadhii isaatiin hin gaafadhee godhe. Family isaa dubbiseeti. Nagaya gaafadhee, gammachuu tiyya ibsadhee, warri meediyaa waan amma dura maqaa na balleessee tureefillee waan sanillee ni beeka, nattillee gammadee jira. Waan fete godhe akkasila nattillee gammadee jira. Because there is my brother. Gaafachuu qabaas, gammaduus qaba, dhiifama gaafadhee waan hin godhu godhuus qaba. Hateen goon sii gale akkas yaa Oromoo. Laa, yaad shamarran kutaa 11 yoo akka tasaa rabbiin dhiiruma ganda san isin dhiifnee fuuna miti. Deemmateeni fuudhee bara boo. Bar intala xiqqoo tana bar ni bar ni deemmateen yaa akka bara heerumoo bar fuudhee dhugaa ni deemmateen jechuu kana hiikaa isaa namni beektamee barreessaa. Rabbiin na haa fuudhu ni deemmee intala. Abeet, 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 abeet. Daqiiqaa lamaan naaf furaa. 2 minutes. 2 minutes furaa. Erga mataa gubbaa gati dhuun ammaa. Ansila kiyyo guuttadhee salaata kiyya salaateetiin dhugaan haarii ansinii dhufu. Family, I love you so much. Faxara godhee charree galcheen taa'u jira. Ah, faxaruma kophaa nyaadhu kana rabbiin kiyya natti fadhe, wallaahi la'aziim. Amma faxaraan akkama dhiisee dhiyeeffadhu, guys. Live akkanuma dhiisee as dhiyeeffadhu. Salaata dhiis. Way faamiliin kiyyatun bar faamilii nashaata. Ee jaanii bar salaata oduu no cufeetiin salaate furee salaate yookaan nyaadheetiin dhufa yookaan isin biratti nyaadhaa. Ah, alhamdulillahi rabbil alamin. Isinitti haa tolu family, soomana kiyyaan furaa. Yoon isin mufachiisee afoomnaan illaa dhiifama naa godha. Aya. Nama cufee. Ee, namni cufeetiin dhufa.